Yaa Qur'aan maal kuusii ta'u, oduun ammaan dura alarraa nu gahu, waan biyya keenyatti argame kanan gahu, kan biyyuun diyyee balaan meeqa. Har'a. Na jaalattaa dhufte jalli baga dhufte bareedduuti. Akid Welcome. doktora nama jibbutu jira re. Kun jiru. Onera kan Adaraa. wombolino na bobolino. Onera kan wombolino. Bara de akka kanaati guyyaarraa jijjiirtee nyaachuu yaalata nyaata yoo. Warra bultee nyaatu na jala baay'ata wallaahi. Warra akka baay'oo kana faa rabbi nu haa baay'isu. Warra nyaataa kan nyaate boruutti hin deebine wallaahi. Oromoon kun riba kiyya. Uummata tallaajaa keessaa fuudhee nyaata nyaatu baay'ee hordoftoonni kiyya faayoo malee. Daabboo qorraa warra daabboo ho'aa warra jaalatu jiru na jaa. Qorraa. Kute ka doktori. Yes, thank you. Miskiina nama qabdi. Miskiina fira qabdi iyyuu. Yes, fira qabdi re. Miskiinni nama qabdi. Afe afe. Kudhanitu afe gana. Tii guutee Guute. jabdura yoo akkamati. Yes. Wallaahi guys nama wajjisa. Bakka aduu koo mana argatti. Double no. Thank you so much. Guys double. Har'a doktor maafi qotu bidingina hojjechisuutti har'a nu hojjette doktor yaa rabbi. Baay'oo ko. Kadda. Faayo yaa weeli har'a doktora biran deemin ka. Faayoon obboleettii tiyya akka an jijjiirreettiniin jaartii jijjiiruu barbaadin tuqe gabbara kan faayuusi. Ati you are doctor my brother ta barbaadde akka feete godhidhaan jette isiin. Faayo immoo. Eh, Okay, do eessaas as jammar. Ingiliffa beektaa faayoon Ingiliffa akka dhule jette yaa kennitu afaan Oromoo hin dagatte qaata daa'imman Ameerikaa deemtu. Ani waggaa 27 doktora waggaa 27 biratti ingiliffa waa seenaan saalfadha. Adabbii tokkoffaa. Adabbii tokkoffaa. Funge. Eenyu si godha kun nyaata? Haati xiqqoon aadaa baltuufi. Eenyu si ure? Ofii horadhe kaasin. Jechuun egaa wuccaa garii deemte seedaliyaa dhaqxee uratte moo biyyatti qoree agamtaatiin si uran? Biyya maaliin jiru jedhani seedaliyyaan biyya keenya jira bar. Ati eessatti uratte? Aga biyyaa baate uratte moo biyyatti? Laa biyyatti. Funyaan qofa bakka biraa uratte? Funyaan har'a laa funyaan qofa ishiinu bakki bira. Kun nutuu jira? Wallaahi. Asli kalaas nu dhiisi ka ga'e. Adabbii tokkoffaa seenaa jireenya keetii natti himta. Takka takkaan seenaa jireenya keetii erga guutuu qabaatteerraa kaatee natti himta. Jaalallee qabaachuu, akkamitti akka jaalatte, yoo si dhiise akkamitti akka si dhiise, eessatti dubrummaa sirraa akka fudhate himta. Yoo dubrummaa qabaatte immoo yoo jaalallee takkaa jaalatamtee hin beekin, yoo dubrummaa qabaatte Rabbiin addunyaa aakiraa naa hoongessu dubrummaa qaba jettee kakattee sababa jaalatamuu dhabdeef natti himta. Adabbii lammaffaa a'uuzu billaa ee baay'ate adabbiin tokkoffaan na jira. Yoo dubrummaa qabaatte maaliif haga ammaa akka teettuun himta. Sababa jaalatamuu dhabdee dubrummaan taa'aa jirtuuf himta. Yoo Adabbiin dubrummaa lammaffaa noo. qabaatte eessatti akka gatte si gowwoomfayeetuma fedha keetiin akka kenniteef himta. Si galee? Adabbii lammaffaan Adabbii lammaffaa Afrikaan daansii itti banattee kaatee achi siqee bakka reefu dhaabatte sanitti daansii kana keessa oolu. Adabbii sadaffaa. Adabbii sadaffaa wannoo nu garsiifta. Shamarran Oromoo bakka buutee. ቆንጅና ውድድር deemtee nu garsiifta የግል የመንግስት akkitti ቆንጅና ውድድር deeman san. Moodelistii. Moodelistii. Gosoonni tasii sun hin beektu ilaala toomaan beektu. Moodelistii. Filatu tokko keessa. Takkaa filan Waa'ee maalii gosa lammaffaa irra kan jiru. Lammaffaa Afrikaa daansii jedha. La la. Maraatti. Ijoollee taate. Ijoollee Arsii. Arsii naannoo kan baha moodhiya. Taa'e mucaa biyya mana keessa mandara siimuu daddaa. Natti beekan si gaafa deemi natti Arsii bahaati. Arsii bahaa yoo taate jechuun waan gootu Afrikaan daansii bakka Afrikaan daansii san sirba shibirree itti banattee shebolaalaa dhiqxa. Ililli soddoo hin daa. Okay. Isa haa ta'u. Arsii naannoo kami toora itayyaa kana. Abboomsa jechuudha keessa. Ka hin beekta akkas taana dhiiti ka'i baxxulla naqi keessa. Ka'i hin beekta akkas taana. Rabbi si haa qabu Faatuma. Si maal naatti ergita amma? Maasuu sidhaa yoo halkan guutuu deemnee dirinu sa'a 3 sa'a 4 deemnee taphataa bulla bara. Okay, haa ta'u. Itti banna qoy kaagasan. Yalla. Shibirreetiyyaa yaa shibirreetiyyaa kan jaasan. No, morkama, mama morkama. Ilillee soddoo intala andooni koreessi bala erga. Ani sanitti sirbeen beeku akkana godhatansa. Maqaan Bakka itayyaa miti sobdu ati hin sobdu. Eessa Arsii lixaati? Itayyaa ta'u dirqama sirbaa guddaa Naannoo itti dhalatte himi sirba naannawa sanii akkamii wala sammoo ijoollee dhiiraa ta'e kashaboon tun beekne hin jiru. Mee gurabiyyaa. Ani daansii Amaariffaatti laga deemee qaboonsa naannoo kamii wayi guddikkona. Ayya. Itti baana. Daansii Amaariffaa malee hin beeku. Lala. Caadhiitti waa. Gondarii dhuftee afaan Oromoo. Badi ishee dhawaasa. Hin waraaban hin waraaban hin dhufne saadanfaa hin jirtu as jala ijoolleen nama waraan. Okay, itti baanis. Xiqqooma ishee baay'ee. Maqaan maali? Maqaan sirbichaa maali? Hin beektaa garuu ati shiboo dhiitu. Naan mokkora maadrii beeku ani garuu. Mokkoraa miti biyyatti beekta. Laa. Kai Afrikaan daansiitiin beekan beekne waan hin beekne maa irraa goota. Afrikaa daansii maaliin yoo. Muuziqaa achitti baniif. Kan eenyu banii? Teedii yooyyoo maal kan jedhu. Ka Afrikaa isa kan bannade. Inuma badda. Kaan bani kaan. Kuni kan inni intarviiwudha. Maa akka mataa jabaattan. Qola itti banna asli. Achiin hubantaa laata? Silkiin na bira hin jiru. Seenaa waan fudhataa yaadu. Silkii tirfii mana hin jiru takka gara malee. Amma seenuun osoo si bira jiraatte nana maaliin tana biyya akkatti olii. Ani si maal? La asumatti ani akkanatti qaba. La. Magaalaa Eessa jirtu? Hin mul'attu ayya. Eewa. Sirbi am. Kaameraa sana irratti qabda kaameraa isaa qabdu sun. Obboleetti haati kaameraa ee akkasi qabdu. Yalla hoo. Maal jettee? Kaameraa sirraa daddabsaa jirti. Kaameraa bakka tokko kaadhu achi siqi bakka siraa isaan dhaabadhu. La kun akkanatti qaba. Eewa. Abaan waraabanii keenyarra beekaa miti waraabina tokkochi keessan waraabdanii wal lola ijoollee. Tokkochi keessan. Wallaahi Ee. Aboo beerasi jala haasoftu sana ofirraa achi oofe. Hai. Adabbiidha barku namni shaaworii wal galcha daarayyoo dibataa oola barbaree fa'aa nyaatti nagara barakman. Walla. Achi yoo danda'an kun oole. Immachaan immachaan. Aannan. Guddata subhaana wa ta'ala. Maal harmi hagana gahu? Innaa lillahi wa wallahi. Hidhaadhaan mana jira argitanii kanaaf waan haara walaanuu jaaladha bara. Daa'ima waggaa 5 gaa harmi mucoo tokkochi tokko. Eewadee osoo siingilii akka Nabiil kana tushaan hidhanii keessatti darbanii harma isa lamaan jidduutti achitti haa du'u. Hin kolfalaa as jala taa'e. Maal harmi kana guddatu? Ante shamarran Oromoo kun inni ante sana xare. Gaara Kilimanjaro ka dhiyoo kana Jawaar torbaan tokko deeme kan ga'e bar. Wallaahi namni mucoo tanarraa dhala jechuun aannan suuqii bitu minaamini seedalii aannan hin bitu daa'ima. Horii limaatiiti beekta. Saa limaatti. Shibee bar. Saadama seera turte. Dhiira meeqa gororaa jira waan. Dhiisi maal dhiisa dhiisa biraa deeme. Hin fida. Wallaahi miskiina. Tun amma miskiina doktorri osoo kophaatti argitu hin diddu. Asli kana rabu mota eebbise zanaa jedhe somaan ten sowaa takka hin taane silki ofii dura kaayataa naanna'a nama tuffatu. Amma ijoolleen keenya feemasiin tokko tokko bakka warruma kaan barbaadan haarawaa akkanaa kanatti taasisannaa beekan. Isin bara hordoftoota kiyya rabbitu isin eebbise bara wallaahi. Fataa jettan bakka taaftaa hima gootanii waan haarawaa kana laaltanii deebisi jetti ilaali ijoolleen dhiira miira keessa galte. Deebisi. Eessa deebisi? Maal goota? Hin kenne? Wallaahi hin bareeddi mucattiin. Maasha Allah tabaarakallah tabaarakarrahmaan baay'ee bareeddi. Baay'ee tokko. She is beautiful. Itti himaa. Baay'ee bareedaa. Xiqqoo ruuza qannasi yaani hiriyoonni isii warra jala jirtan. Xiqqoo ruuza qannasu qabdi dhaamuufi bada. Deebisee dhaamuufi haraama. Akkamiin natti ergatte hin jirtu? Akkamiin natti ergatte dura? Osoo dhaaminiif wasiyyaa biraa ba'uu balleesse. Maki ribaa kaate jirta? Fayyaa keetti yene wud. Amma immoo dhadhaa guddaa faranjii isin garsiisa. Araba. Narraa qabuu didde. Sila akkamiin natti ergatte hin jirtu na bira. Eenyu Yusuf Rabbuma isin eebbise argite la la ilaha illallah inni amma Kuwaitiin jira mucaa Yusuf jedhanii kun. Rabbuma isin eebbise ante shamarran dhadhaa babbareedaa qabu biyya keessan kana jira dhufu fiizaa naa hojjedhaame. Kunooti. Wasiyyaa. Asli achitti arganii. Gosaa tasaa. Rifadhee bahe beeyta. Miira keessa galee bahe wallaa dhadhaa kee ilaalu. Waan gootu. Dhaamsa doktorummaa si dhaaba. You are beautiful. Baay'ee bareedda. Wallaa baay'ee bareedda. Bakka dhadhaa bareeda qabda. Aannan bareeda qabda. Xiqqoo ruuza qofa hir'ise ishee. Qaama bareedaa qabda wallaa. Okay. Jaarsa qabda? Naa gurguruu edda. No jechuun wal baruu nama fakkeenyaaf ati na beekta anti beeku si barachumaaf. Hin qabu. Wallaahi. Hin jedhin kaa hin qabda. Hin qabda moo hin qabdu? Hin qabu isheen laazim wallahi jara hunda isaa irrattu. Jechuun yoo amma shamarran tokko tokko jira jaarsa raffiseetiin wannoo La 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 la. Shaakuu jaarsa hayya raffise. Hin qabdu ree adama jaarsa. Friendiyoo. Maarraa godha durriyyee friendiin haraama biraa gab. Ni kaadhannetti maan isheen wata. Ijaazaa eenyu bira buuta? ليش بوا إجازة أصلي؟ Deema haadhoo koo ruuzii kana fa'aa asii Oromoo kana mana madaamii nyaatanii namatti hin qottaru. Maal sabni? Ani jechuun shaaku qottorullee maaliif qottorare? Maal jechuudha taayyee? Jechuun yeroo tokko tokko bakka akkanuma das hin jedhu qottoruu jechuun kanuma bara afaan hin himatu. Yeroo tokko akkanumatti bakka nama mirqaansa minaamin yeroo tokko tokko immoo yoo nama mirqaansee dhabdu si aarsa gine madaamin si waamtu fa'aa si aarsu dalagaa fa'aa si jibbisiisu. Labar akkas hin jedhu. Ruuzaatti namni. Oromiif kiyya kun isin hin galu sira. Oromiif Kuweetiif Kaayiroo garagaraa. Laaluuf gala jedhi ka. Maal haasofni akkanaa? Ati qoy maal nu seeta bar nuti ijoollee biyyaati ijoollee ollaa keetiiti. Akkana social media gubbarratti nu gaafattu garaa si nyaannu laata? Yoo jaarsa qabaanne adiirri biraatti taphatuuf ka. Maal garaana nyaata? Warra kana dhaabbattee warra qaba warra dhattee haa gaafattu handaaratti na xabbasti buuphaadhaa yaan. Hayyee lakkoofsa abbaa keetii fidi. Nama si jaalate kun as jala haa qileessa jirti yaa jira. Si jaalata. Awwal isheen aanillee mucaa sana arguu qaba kan dirqama inni na jaallateef an jaalladhaa laata? Aashuu maal kennuu fedha? Aashuu beeyta? Deemi erginaan jette. Seenaamossoni na ammallee qixaatiif fedhu an amma biduun qixaatii. Bakka buutuu haadha faate godhannee jetti ijoolleen Kuwait. Bakka buutuu haadha faate taate. Ishee caalaatti argamti iyyuu malee. Kootu mee amma taan fidi. Ati siqi kararra fatanaa Sila tarte. maal naan jette maa sila maal naan jette yaa habiibi. Takka takkaan itti wannoo jechuuf hin danda'u lama bakka tokko. Kootu ati amma. Aan qalloodha haa. Uumaa rakkoo hin qabu. Uumaa rabbiiti nyaattee gabbatta. Qallalleen hin gabbata. Furdalleen hin huqqata. Jireenya addunyaa guyyaa tokko akkana guyyaa tokko akkana. Kootu qal'oo tokko. Furdaa kana hin jaaladhu yaan dhugaa rabbi. Kootu. Du'a zaadeen si ilaaluu fi bariif soba. Poolisii turtee jira maal uffanni akkana? Kuuliin sirriitti naan jedhe. Woo boodhaatu qabsooftuudha. Maal uffanni uffata akka jaalmarra ofirraa qabdaati qabsooftuudha. Ee kan beektu mucaa iluu qabsoodha. Ani badee woboon na qabate har'a. Irri tatteere. Taaf godhaa ijoollee. Agaaziidha moo woboodhaati? Ilillii 7. Ooboodha malee agaazii miti. Okay. Tiktookii qabdaa? Qaba maal goota? Follow si deebisee sillee gisee biraa wajjin taphanna geemii akka ashaa wajjin taphanna kana. Inshallah follow si godheera. Maal jedha maqaan kee? Itti dawwala. Maqaan kee maal jedha? Maqaan kiyya Firiyooti jedhe. Firiyoota eenyuti? Firiyoota Abbabee. Firiyoota Abbabee. Abbaa manaa qabda? Firiyoota. Abbaan manaa kiyya hin jiru lakki. Hin du'e. Eessa? Hin du'e? Maal tajjeese? Hin jiru yaani. Amma nama duraan hin jiru yaani eessa dhaqe? Qabsoo deemee jalaa du'e miskiina. Qabsoo deemee achitti illee beektaa? Eessatti? Bakki isaan beekamu Wallaggaatti natti fakkaata garuu. Bosona seenee du'e? Ijoolleen mana Qabsaa ture abboo rabbi qabsaa nama bituu miskiina wallahi rabbi rabbi raamasiifa godhise. Hin boo'in bakka adeemsa. Ilmoo walii qabdanii? Ilmoo qabdaa? Bireetti dabalee nu heerumne hin jettu. Maal argita? Ilmoo qabda. Laa ilmoo qabu. Fireeshiidha ganaa ture beektaa? Ee fireeshii dhufe. Fireendiidha? Fireeshiidha malee fireendii hin jenne. Bilbila isaatu si dalaguu deema. Waan biraan haasoftu adasin. Garaa na yaaddaatti. Waliin mara dheesoo dhalaan meeqa jiran kan yaasira de'e wajjin hin deemaa alena. Haraama kun. Qalaal gootetuma hin du'e jetti. Hin du'e. Bara dhiirri akkana qallaalee ta'e keessa jirra argitanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doktor, maali jirtu? Taadiyaa faaxotaa taa'aa jira, jaarsa faaxota. Bara jaarsi akkanumatti qallaalee ta'ee abbaan manaa keessa hin du'e jettee shamarri kolfitu keessa jira, jaartiin kolfitu. Ijoolleen dhiiraa ima rakkaftanii bara. በጣም itti rakkisachu. Bara jaartiin xiyyaala osoo irra du'e akkanumatti kolfiti ilaafii baate. እንዴት ነሽ? ደህና ነኝ። ሰላም ነው? ገባ አገር ቤት? እንዴት ነሽ አንቴ? አገር ቤት ገባ? ሰላም ነሽ? አለሁ አለሁ። እንዴት እንዴት ነህ? ዘቅዘቅ ትፈልግ? ዘቅዚቅ ዘቅዚቅ። አዎ፣ ትቀጣለህ? እኔ ቀጣል፣ ግን አንተ ቅጣት የሴት ሴት ሴት ቅጣት ትወዳለህ። አይደለም፣ እኔ ማልቀጣው ማለት ነው። በርበሬ እና ዱቄት ጥሩ አይደለም። ውሃ፣ ሽንኩርት፣ ሻወር፣ ስፖርት፣ ጭንቅላት ችግር የለም። በስፖርት። በስፖርት ሌሎችም ችግር ነው። አዎ፣ ቁጭ ብድግ፣ push up እንደዚህ ችግር የለም። ግን ዱቄት፣ በርበሬ ምናምን ሀራም ነው እሱ ለሆድ ራሱ የሚበላ። Selection ነው ይወዳል አስሊ። እ? Selection ሁሉንም ይወዳል ወላሂ። እንዴት ነህ? ደህና ደህና አለን ወላሂ። ገባ ወደ ሀገር ተመለስክ ወደ ጀርመን? አሁን እዚህ 2 ቀን 3 ቀን። ኦ አምሮብሃል ደግሞ መካ ከሄድክ ወዲህ አንተ ማሻአላህ። እና ሸተታል። እ? ሸተታል ነው፣ ብዙ ኃጢአት አለ። ኃጢአት አጥቤ እኮ አሁንም ወደ ኃጢአት ተመለስክ። ሓጣብና ተሓጠበ ያን ዓመት ነ። ታጠብክ፣ ግን አሁንም የተመለስክበት ነው። አይ እንደዚህ ሰው ትንሽ ትንሽ ነው ብንሓጢ። Guys, copy link, share, tap godha. Share na godha mee dabala maatu qabadhu.